Bulchiinsa magaalaa Shaggar naannoo Oromiyaatti akka haaraatti hundeeffame keessatti mootummaan manneen seeraan ala ijaaramaniif lafa seeraan ala qabamanii jiran jedhe eega diiguu jalqabee bubbuleera. Namoota dhuunfaa dabalatee dhaabbileen amantaa bulchiinsa magaalichaatiin manneen isaaniif bakki waaqeffannaa isaanii akka jalaa diigame himatan garuu mirgi namoomaa keenya dhiibameera jechuudhaan komatan. Kaka'umsa diigumsa manneen seeraan alaa ijaaraman jedhaman bulchiinsa magaalichaa keessaa masjiidota 19 diigamu manni maree islaamummaa naannoo Oromiyaa ibsa baaseen beeksisuu taane mormii magaalaa Finfinnee keessatti hordoftoota amantichaan ka'een lubbuun namootaa darbeera kanneen miidhaan qaamarra ga'es jiru. Dhimuma kanarratti Mitikuu Faqaaduu warra miidhaan nurra ga'e jedhaniif bulchiinsa magaalichaarraa hooggansa dubbisuudhaan gabaasa qindeesse kutaan tokkoffaa. Namni yaada isaanii nuuf qoodan sodaa nageenyaa qabaniif maqaan isaanii akka dhahamu hin feene bulchiinsa magaalaa Shaggar amma haaraa hundaa'ee kutaa bulchiinsa Galaan Guddaa jedhamu bakka addaa Miraamojoon beekamu manni jireenyaa isaanii waggoota hedduuf keessa jiraachaa turan ijaarsa seeraan alaati jedhamuun jalaa diigamuu dubbatu. Lafa seeraan alaa jedhu garuu lafa seeraan alaa jechuuf baay'ee rakkisa. Waggaa lama fakkeenyaaf naannoo 2002 ta'an jite. 2002 kana yeroo bittan sana eenyurraa bittan? Qotee bulaa naannawaa sanaati. Qotee bulaan kennaadha jedhee sii kenna. Lafa nafsitis immoo kennaa nam tokko kennuu hin danda'a. Gaafa ijaarsa sana raawwattanii qaamni seeraa isin dhorkuudhaaf yaaleeru yookaan immoo isin deeggareeru jira? Yeroo sanatti qaamni mootummaa tokko hin jiru. Namni biraan bulchiinsa magaalaa Shaggar magaalaa Sulultaatti manni jireenyaa isaanii diigamuu himuun haaluma wal fakkaatuun maqaan koo yoo dhahame nageenya koof nan sodaadha jedhan waggoota 21f hojii guyyaa hojjedhee ijoollee koo hagabuu bulchee boor mana kireeyii keessaan ba'a jedheen mana ijaarradhe osoon keessa jiruun irratti diiganii jedhu. Itti dabaluunis diigumsichi sanyii gidduu galeessa kan godhatedha. Ollaan koo kan sanyiin Oromoo ta'e osoo jalaa hin diigamin kan koo Oromoo waan hin ta'iniif na jalaa diigameera jechuun himatu. የሚገርም ነገር የኔ ቤትና አንድ የኔ ጎረቤት ነበረ የሱ ቤት አልፈረሰም። የሚገርም ነገር ኦሮሞ ነው። akkas jedhu waan ajaa'ibsi dhibu manni koo fi manni ollaa koo jira. Manni kan isaa jalaa hin diigamne inni Oromoo waan ta'eef ani Oromoo waan hin ta'iniif kan koo diigan. Wanti jiru sanyii irratti kan hundaa'edha. Innis kaartaa hin qabu. Akkuma keenya bitee kan ijaaredha. ካርታ የለውም ፈጽሞ በቃ አንደኛው ነው ገዝቶ የገባ ነው። Namni yaada isaanii armaan olitti dhageenye kun lafa mana irratti ijaaran kana qonnaan bulaarraa bituu ibsuun yommuu ijaarsa raawwatan immoo milishoota naannoof birrii kaffalanii akka ijaaran himu. ከገበሬ ላይ ነው የገዛሁት። Qonnaan bulaa irraan bite. Sana booda yommuu mana ijaaru milishoota naannoof maallaqa kaffaleeti kan inni ijaare. Milishoota kanneeniif maaliif maallaqa kaffaltuu? Jechuun maallaqa yommuu kaffalluu fi deemanii nu hin saaxilan jechuun jiru miti seera eegsistoonni naannoo keessaa kan dambii jedhaman yeroo maallaqa kaffaltanii fi deemanii isin hin saaxilan yookaan isin hin diigsisan. Namoonni Oromoo taanee manni nu jalaa diigameeru mana keenyas dhabnee jireenya hawaasummaa saboota biroo waliin qabnus dhabneerraa jechuun kan ibsan namni biraan manni isaanii jalaa diigamuu ibsan akkas jedhu. Laati saayikoolojii jechuun mana qaba jettee osoo jirtu manni keessarraa diigamee qullaatti fuuta. Galataan isaa Oromoo gubbatti kan maamila godhaniitu sabni biraa akka waan Oromoo irraa diigametti waan yaadamuuf politikaanii karaa kaayaanis nu waliin jiru. Bulchiinsi magaalaa Shaggar garuu yeroo dhufu mariin tokko hin jiru, barri hin jiru, nama taasoo hin jiru. Inni dhufaa ijoolleen qophaa'anii jiru ijoolleen akka caatii qaamaniitu fi dhugan fakkaatan bakka kan dhufanii mana qorqoorroo manatti yaa'u yeroo sanatti immoo nama baay'ee nama 200 nama 300 ta'anii dhufu waan ta'eef wanti gochuu dandeessu hin jiru. Baatee dhaabachuu bichaa dhimmi qaba. Paastar Darajjee Shifarraa waldaa amantoota warra kiristaanaa kan Pirootestaantii maqaa Samaayaawii Rist jedhamu akka gaggeessan kan nuuf himan naannoo Kooyyee Faccee jedhamuun beekamu.